jiraattonni guddina Harargeedhaa simannaa humna addaa poolisii Oromiyaa irratti hirmaatan dheebuu nageenyaa fi olaantummaa seeraa qabnu humna addaa poolisii Oromiyaa qaamolee nageenyaa sadarkaan jiranii fi humnoota nageenya biyyaa eeguudhaaf ga'ee qabanii waliin ta'uudhaan hirmaannaa gama keenyaa gumaachineeti nageenyaa fi olaantummaa seeraa mirkaneessuudhaan guddina gama hundaa biyyaatiif ga'ee keenya gumaachinaa jedhan. Nageenya kiyyaa anaatu eeggatuu qaba. Dheebuu nageenyaa qabnaa dheebuu nu baasan jenneetu. Nageenya keenya nutiis eeyne isaanis nu cinaa dhaabbatanii cinaa dhaabbannee waliin eeyne jenneeti simachuuf dhufne ijoollee tana gammachuudhaaf. Jira nama nagaa ambuleetu nyaataa fi dhugaatii yaadata ilmaan fi jireenya illee yaadata kanaaf nageenyi furtuu jiruu jechuudha dheebuu nageenyaa waan qabnuuf nageenyi murteessaa waan ta'eef kana dheebuu nu baasan jennee abdii akkasirra qabna ijoollee teenya kana kanaaf amma gaaqin doominaan waan jiru eeruu kannuudhaan. Nageenya keenya wajjiin wabii taanee wajjiin eeggan deemnetti. Sirna simannaa kanarratti itti aantuu kantiibaan magaalaa Ciroo Aadde Zaaraa Ibraahim humni addaa poolisii Oromiyaadhaatii fi qaamoleen nageenyaa sadarkaan jiran qooda fudhattoota nageenya biyyaa mirkaneessuu keessa gumaachanii fi hawaasaa waliin ta'uudhaan wabii nageenyaa fi misoomaa ta'uun ergama isaanii gama hundaa akka baatan hawaasaa waliin tumsa gama hundaatu taasifamaaf jedhan. Humni addaa Oromiyaa wabii nageenyaa qofa osoo hin taane qabsoo hiyyummaa dhabamsiisuuf uummataa fi mootummaan godhamu cinaa hiriiruun wabii misoomaa fi bulchiinsa gaarii ta'uu qaba. Oromoof Oromiyaa badhaatee fi egeree dhaloota haaraa taate akka ijaartan karaa biraatiin dabree abdii sabaa fi sablammoota biyya tanaa abdii gaanfa Afrikaa akka taatan abdiin isinirraa qabnu ibsaa akka bulchiinsa magaalaa keenyatti deeggarsa isiniif barbaachisu hunda isiniif gochuuf maqaa kiyyaa fi maqaa bulchiinsa magaalaa Cirootiin waadaa isiniif galuu barbaada. Bulchaan godina Harargeedhaa Obbo Abdiraman Abdallaa. Hawaasni bal'aan fedhiin isaa nageenya akka mirkanaa'udha. Guddinni akka dhufu misoomni akka jiraatudha. Namoonni muraasni fedhiin isaanii hin guutamneef nageenya boorossuudhaaf asii fi achitti mallattoon taasisaa jiran kana qolachuudhaan olaantummaa seeraa kabaju. Heera mootummaa biyyattiitii fi heera mootummaa naannoo Oromiyaa giddu galeessa godhatanii hojjechuudhaan lammii keessan qabsoo inni misooma irratti taasisu qabsoo gara badhaadhinaa taasisu imala gara badhaadhinaa taasisu kana akka fiixaboo gochuun bira dhaabbachuun baay'ee murteessaa ta'a. Ajajaan humna addaa poolisii Oromiyaa bahaa komaander Mulaatuu Alamuu dheebuu nageenyaa fi olaantummaa seeraa ummanni qabu baasuuf hawaasaa waliin ta'uudhaan ga'een humni addaa Oromiyaatii fi qaamoleen nageenyaa sadarkaadhaan jiran qooda fudhattoota nageenya biyyaa eeguu keessatti ga'ee qabanii waliin ummataas hirmaachisuudhaan bahuu qaban olaanaadha. Kanaaf ummataa waliin hojjetamaa jiran. Humni kunis dheebuu nageenyaatii fi olaantummaa seeraa ummanni kun rakkoo keessa jiru keessa baasuudhaaf ummata keenya cinaa jirra. Ummannis akkan waliin ta'u nutis ummata cinaa dhaabbannee qophii guddaadhaa qophoomnee dhumnes.